Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hortoo keenya viidiyoo biraatiin walitti dachaanee jirra. Waan isin waameef wallaaltan jecha hundi keessan. Yeroo takka ee jedhame wallaaltanii? Wallaaltanii? Wallaalle. Maarree wanni isin waameef kabajamtoota hortoota keenyaa dubbiin tama dura jenne san jechaadha. Kabajaadhaaf jaalalaan haati sabboontuu mana kanaa baate sabboontuun asitti hafti isin ammoo heellee akka nuu dhichistan kabajaadhaan isin gaafanna. Isinii ta'e. Hin taane. Sabboontuu ta'e nuuf taaree nuti. Maali anjabaan akkana? Koo sii ta'ees. Haadha sabboontuu taanaan nutis nu ta'e. No no no, akkasii miti bara. Duraafuu haadha sabboontuu fi hin taane illee gara fuudhuuf duraallee ta'uuf hin deemu. Ta'uuf hin deemu. Haadha sabboontuu sana sirra kan hordofuuf hin deemtu. Inni deeggartuu. Kanaafuu isin hellee dhichistan muuziqaan isinii banama. Ilmoo namaa akkanuma dhiichisuu hin dandeenye. Ilmoo namaan jedhin kan ilmoo ta'e nama kalaas. Wayi numa dhufte atiin. Haati dhuftee Ay numa dhufte. Maal? Maali maaltu si fide? Laa, dhageeffadhu haadha sabboontuu. Gaarii abbaa darbe. Mee waa siin jedha, guddistee asiin nu geettee itti dadhabdee mucattee akkana fakkaattu kana nuu fiduu kan keetiif yeroo takka galata guddaa nu biraa qabda dhugaa dubbachuuf. Nu guddisuu keetiif galatoomi. Amma immoo nuun sarakkabiiti garbaataa mucayyoon aseennaa dhuftee hellee taphannaa. Astaghfirullah, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, natti katabiyyaa haaliq akkan malaayikaan dafi dafi astaghfirullah ji dafi astaghfirullah ji Jai, jai, dafi jai. astaghfirullah ji Jai, astaghfirullah. Malaayikaan daftee katabda dosin hin katabne astaghfirullah ji. Alhamdulillah. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa nama qoosaa kabajamtoota hordoftoota keenya. Ani fudhadhee deema waan nagaan galtee aannan mi'aa Dhaga jemmee dhaga sitti maan sitti maan dhaga Baga si arge, baga si sitti maan dhageeffadhu. Maal natti himi? Kabajamtoota hordoftoota keenyaa Hai. anin qoosee amma immoo dhimmi Kolfaatuma ilmaa anin qoosee dhimmi hin qoose hin gaggabiin hin maali qooseeti. qosaan akkana hin jirtu. Ishin qoosee jedhee bara ammoo waan. Qosaan hin jirtu, qosaan akkana maal hin qooseen. Kabajamtoota hordoftoota keenya anin qoosee amma Waan immoo sabboontuu waan kana balaaleffachuuf. Amma immoo waan isin waameef isin himuuf deema. Nama jalaallee balbala banuuf deema dhiifama wajjin. Maayikii yommuu kaamila kennachuuf deema. Dhimmi isin waameef isin yaada akka irraa naa fuutu. Dura dursoo yaada sirraa fuudhee ka'ee namatti onnaa'edha. Hajjiin jaartii amma fuudhee of jalaa qabu wajjin halkanii guyyaa rakkataa jira. Dhugaa dubbachuuf akka namaatti ittiin jiru. Yeroo tokko jilbeeffachiisti, yeroo tokko hin dhaabachiisti. Itti baagagaa. Na dhageeffadhu haadha sabboontu. Yeroo tokko anaanuu lola walitti qabna. Wanni inni na godhee fi wanni inni natti yaade waan guddaadha. Namtichi kanarraa waan hin hafneef aadi jedhee dhiisee irra dabaree jechaadha. Mucaan kun rakkataa jira. Mucaan kun Hajjiin. Hajji mucaadha duuba. Anaaf mucama. Akkas. Si'iif namichallee yoo ta'e anaaf mucaadha. Dhagee haadha sabboontu. Namichi falfalaan kun yoo jedhe wayyaa. Kun yoo jiru wayyu. Wayyaa. Haga mucaa xiqqaa mucaan kaadha harma luugu. Eeywa. Kanaaf. Mucaan muraadi malee mukasaa. Waay muraaduu bira kutee harma luugu muraaduu ni dhufa taari baanii. Ishi haadha sabboontu, hajjiin kun rakkatee jira. Dhugaa dubbachuuf rakkoo guddaa keessa jira. Maaliif mucayyoon tuni Inni rakkoo maaf isa uume bara sana. Yaani waa ka itti goote kaan hin beennu waan hajjiin akka isii isa jaalatullee isii jaalatullee itti gootee hin jirtu. Akka hajjiin isii sodaatu itti gootee jirti ammoo kun beekamaadha. Haa isin jennaan akkana ta'a mucaan. Haa taleen jirtuu dhufe haa isin. Olmaa keessi nagamneemi gara kee fiigan jira haadha koo si yaadeera harmi koo si yaadeera haadha koo si yaadeera ilmoon keessiif qaqqabeera yeroo naan gootu gaheera haadha koo si yaadeera harmi koo si yaadeera. Dhiiganaaf lafteetee jiruu koofaaf dhabde arjaan kee lubbuudhaaf anaaf argamte rakkoodhaan. Kana garaana nyaatee yaada illee natti himatee jetti. Bakka akkana dheeboo wa'in akka wannaa jedhee jennaani bakka maaliif surprise isa gurbaa kanan goone jedheeti isi waame. Mucaan kun rakkate jiran garanatti caaltuun azabama. Garanatti jaartii tanaan azabama. Caaltuu caalaayyuu tanaan azabamaa jira. Amma ammoo tanallee dhiisee yoo danda'e waan biraallee jedhu mucayyoo amala qabeetti humnaanillee isaa gadi. Humnaanillee isaa Humni gadi. isaa waliin dadhabe tana. Tana dhugaa yoo dubbanne. Amma ajjeeftu dadhabe ta'e ajjeesu barbaada. Ee ila dhagaa haadha. Haadha sabboontuu dhumeette wallaahi. La amma hin kolfinaa, qoosaa miti dubbiin tun. Maali kolfite sana namichi maraataan qaata caaltuu mukarra kaata mukarra sageettu dhufe alhamdulillah. Waan isin waan sagantaa sagantaa hajjiiti. No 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 dhageeffadhu. Eda waan hajjiiti fi. Qoy haadha sabboontuu. Anammaan keessaa deemaa fi Qoy qoy na dhageeffadhu Qoy haadha sabboontuu naaf tuuni deemna ni jala qaba. Anuu yaada kiyyan xumuranne mee kana jaanya. Ayyee dafii nutti hime. Akkasii mucaan kun rakkate nu'uuf rabbiin malee waan qabu hin qabu jaran. Maal? Boo'ee nuti faayin harkaan qabnuti. La ilaha illallah jaran. La dhugaa dubbachuu yeroo waan akkana yeroo waan akkana kana dubbadhu dhugaa dubbachuudhaaf keessi kiyya ila ilmaantu na qabe na godha dirqiin gad deebisaara malee. Dhugaammoo. Dhageeffadha. Kanaafuu hajjiin mucayyoo humnaan isaa gadi amala qabeetti tayoo waaman uwwaattu waan inni jedhe tole jettu. Mucayyoo kunoo isin argitan tana. Durallee telefoon isii tana kaadhimachuu oofee. Maal? Sabboontuu. La la la. La waa isin hima. An lubbuu isin guraaruu fi miti an isin himaara dhageeffadha. Mucayyoo humnaan illee isaa gadi amma yaada keessani amma bakka kanatti. Dide jechuulee dandeettan tole jechuulee dandeettan bakka kana wanni an barbaadu yaada keessan malee waan biraatii miti dhugaa dubbachuuf yaadni keessan taanaan wanni kun hadhumata isin hin ta'u jennaan waan kana hadhuma dhiisa isin yaagalee mam wanni hadha hajjitti nama fuudhuuf deemaa maaliin kun hin jiru jechaadha mucattii humnaan illee isaa gadi amala qabeettiidha waan namni bakka tole jechuu malee kanaafuu jechaadha. Mucayyoo tana kaadhimachuuf deemaa kunoo akkasitti mucayyoo tana kunoo tana kaadhimachuuf deemaa. Tabi isin? Tana moo? Ee tana. Tana moo? Tana ee. Hai ee tiibu sarma. Ee akka qo mee dhiis dhiis dhiisi jarana hajjitti moo hin jedhinaa. Hajjitti ee kaa dhuguma bar. Mee dhageeffadha ka hajjitti moo hin jedhinaa maali beektanii gurbaan kun badaallee ta'u nama kenna. Wai nama keenya miyyeen duuba nama keenya ee. Wai bani ishaan qulqulluu jennee yaaddu. Dhageeffadhu kanaafuyyuu mee ati akka yaada keetiitti ati maal jetta? Balbala san nu cuuf kaabarame. Balbateen san qolluuf. An akka yaada kiyyaatitti balbala akka yaada kiyyaatitti bismillah namni dhufe ayyee rabbi nu furee nuti ni yaanayyoo. Raahel akka yaada kiyyaatitti hajjiin caaltuu akkasitti isii dararaa ba'e isii azzabaa ba'e san jalatti kufee miila isii jalatti kufee isii araarfatee nuti jaartiin hajjite nuti beeknu caaltu. Haqa rabbi isin himaa miti jinni jaan kaa isin deemtaniin kaan itti fuutan kaan achi jettan kaan achi jettan deemtanii amma nama maraataa batan hin hundi fiddan. An kana hunda keessa hin jiru. Deemtanii ammallee isillee fiddanii isillee ittiin heerumetti boruu dhuftee mukarra dhaabu deemti hajjiin mukarra dhaabeechuu deemti. Wayi tufaan ni duuti. Ni duuti si ni ajjeestis. Tummoo tufaatu ni duuti taan waan dhiibne jedhu. Uffuu harka duuti dheeyte. Mee ati ati yaani kan kee maal yaani. Saniif ani caaltuun haga. Caaltuu miila jigee haadee. Caaltuu miilarra jigee haadeeffatu malee. Kanaafuu. La haadhisu. Akka akka hidhatuun fedha. Karaa malee ilmoo namaa wayi makkam jettatiin. Maal jettame? Ana kinan jiru tanallee haadhisu caaltuma gartee ta'a mala isaa beektu san ta waan inni ta'e hunda beektu san haa deebisee daa'imaa fi caaltuu wajjin haa jiraatu. Jiraatu. Ammoo sani. Tatumtu sani sun askara isa haa taatu. Askara. Askara haa taatu. Isarraa nama haa tumtu jechuudha. Isarraa nama haa tumtu. Caaltuu jalatti tumti haa hiiku jedhe. Kaamila hin dhufa yaada isaanii uummata irraa naa fuutu. Maali beektaa amma yaadni uummata irraa naa fuutu? Yaaduma irraa sii fuuna miti wanni kun dubbiin hajjiin fuudhin wayiitu hin jiru deemati deema. Uummata kanneen arfan irraa naa fuudhu. Haadha sabboontuu irraa hin fuudhin. Rabbeeri. Aduu kanatti hin deemu deemu. Haadha sabboontuu yaada irraa fuudhee hajjiitti jaartii biraa fuudhuuf fidanii jiraatti dhugumaan hajjii jaalatteerta. Ittiin heerumta amma hajjii as fuudhu. Maaliif sababa yaani maaliif sababa? Jaalaluma hajji irraa si qabe. Hin feemin sabboontuu. Hajji jaatte hajji. Ayo. Astaghfirullah. Osoo diimallee ta'e diimina sanirraa ijjatta. Jaalala. Kunoo gurraacha osolee kana. Ani maaliif irraa argatanii jira moo? Si maali dhugaa? Ani beeku bar waan. Yaaboo isa kana ni eebbifamee dhiisi. Ni eebbifamee ni abaarame amma onoo ta'u fakki safuutti dhufte. Abaariin caaltuu amma eegaluu dalayguu eegalte. Amma garii bare ammaatti dhufte malee garii fuudha sanuu dhabee tafaa miire. Isa kun akka 150 ta'e inni gaafate ee malee hin jirtuumi. Wayii cabbataan si abaara. La kun eebba qaba. Maal jettan kun oliin heerumetti? Inni heerumte gaa. Hagam godha? Hajji gaa intalti yoo isii dhiifte haa heerumtu gaa intalti san bineensaa nyaachuun ooltu. Yaa ati faan distii keessaa mul'atu. Miti yoo ilaale ilmoo xiqqishoo tanaa mire. Intalti gaa fi hangas geessi gurbaa kana lafatti irra siitii mire. Ni dhiifti kaallittiin inni deemuun san. Annaaf taate bari intalti sun. Akkam jettati yoo? أنا أقول يا هريا يصير على ترجرة ننتوف ننتوف في Miti yoodhaaf hin taane moo hajjiin kaallitti ammaan tana fuudhee tanaaf hin taane. Daa'ima sassaabaa jirti. هو للرنترن Ayiwaa. جارتي سادة بفتو أحسن Tammaa deeffatu. هذا المو Haaree moo? لا لا هذا المو جالتو Ayiwaa. Namitti san achi dhiisee waliin jiraachuu irra osoo qabaadhe obboleetti illee ni kennaaf. Namitti masan kadhiisuun qexxiin gaa. Isima jibba argame isii. Tam jibbite taboota tana. Xiqqoo sana ta hijaabaan deemtu sana. Haa xiqqoo hijaaba hajabtisan. Amma isitti. Mana faana dhufu mana naa dhufti kuni. Xiqqoo si tumtee se'atis gaa doolaa basiisee. Akkas taanaan isin likkii galchu jirti dhiira hunda. Kanaafuu kaa walii gallee amma walii gallee bar. Bar dhiira hunda isin daastee likkii isin galchu jirti. Atis jecha mette kanaaf Bari- viidiyoo irra viidiyoon ilaalti. Gaafa yaa inni wayla Dhumatte gaa. Amma bar gaafa inni gadhiise. Sirraan dhorku. Anillee bada seeraani. Amma jaartii isaa kiyyaa jala qalleetti irraan taree yoo isii tuqe kaa xiqqoo kabajaa isaallee dhabeemi. Sadiin rabbiitiin waraqaa hojjechirraan bas dhumattee bar. Inni deemti sun. Isin Deemuu baattu kaa jaartii isaatii miti. Addunyaarraa isin balleessu malee deemti. Hin deemti. Aballeessi isuma Jaartiin balleessi. osoo isiin hin jaalatin ni kamtu kaani kaan osoo waraqaa dhibba jiraa waliin. Kaan sheekaa hidha malee ni kaawwee waraqaa jira. Sheekuma hiika kaan malee. Maal sheeyinii ni hiiku. Yoo ani heeka. Kama hidhesa. Laa ani hin fedhu innaan haa yoo inni akkana osoo jiraatte durumaa dachiin hin baddu. Ma shariyaan hiika. Laa hin fittu godhi gisee inni gadhiisee hin beekaman godhu. Yeroo inni gadhiisetti homaa natti hin dhuftu haati achitti. Siyaa keessanii hidhaa keessa teesse malee as ala jiraattee abadan. Laa saninnummaan halli ofirraa ittaa godhu kaa. Ammaal wayi jigiddiin jalan na deebisetti na dhuftii mika. Daawwattoota keenya akkasii dubbiin hajjiin jaartii sadaffaa dabalachuuf deema jedhee saniif asitti si yaamee nu jechuu jira. Haati sabboontu dubbiin tun hin taaneef. Olmaa keessi ndagamneemi gara kee fiigan jira mata koo si yaadeera harmi koo si yaadeera haadha koo si yaadeera ilmoon keessiif qaqqabeera yeroo naan gootu gaheera haadha koo si yaadeera. Jaaltu as deebisuudhaaf daa'ima isiitii fi isii wal garsiisaniiti. San boodaan deebii caaltuutii fi hajjii dubbatan malee caaltuun ammaa hajjii fi miti daa'ima isiitiif booyaa jirti mire. Osoo ilmoo hin argatin jaarsa maalitti gooti uree jaarsi bakka hunda jira yoo isa biraa baate illee ka biraa numa heerumtimi ilmoo isiitti dursaaf yoo ilmoo isii argatte tasanii booda itti deebina. Seen seen Wantoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii viidiyoo asiin keenya jirraa jidduudhaan namni seenu jira jidduudhaan namni bahu jira alaa hulaa dhadha'u jiranii korraa heenu see namaatu hulaa dhadha'u jira tanaaf xiqqishoo rakkachuu jira. Akkana hordoftoota keenya qaqqaalii. Si yaadeera olmaa keessi ndagamneemi gara kee fiigan jira mata koo si yaadeera harmi koo si yaadeera haadha koo si yaadeera ilmoon keessiif qaqqabeera yeroo naan gootu gaheera haadha koo si yaadeera harmi koo si yaadeera. Kun immoo sagantaa baay'ee na gammachiise waan ta'eefan dirqama natti ta'e irratti dhiyaadhe kanaaf kan itti hafuuf immoo kaameelaatu itti isinii dabarsee waan hafe ishiin itti Ta'u dabalu. waliin asitti argamnee jirra gammachuutu jira jedhanii nu yaamanii haflaa jedheeti abdiin nu yaame abdiin ammoo nu biraa gadi ba'ee yeroodhaaf jechuudha. Inni ala jira. Si yaadeera olmaa keessi ndagamneemi gara kee fiigan jira mata koo si yaadeera harmi koo si yaadeera haadha koo si yaadeera ilmoon keessiif qaqqabeera yeroo naan gootu gaheera haadha koo si yaadeera harmi koo si yaadeera. Sitti eega dura fiige eega dura fiige ofirratti alba'uu malee mucaa wanta akkanaa amma ammoo tun tana dandeettu fuudhe tana ta'an danda'u fuudhaa tun immoo tun na dararte akka nash karaa kartee tana fuudhaa jedhe. Gabra laalta. Ani garuu yaada kanarratti mormiin qaba. Hundi hordoftoonni isinillee naafaa dhaga'anii ani yaada kanarratti mormiin qaba. Maaliifiin maleekaa hin beekne irraa'edha. Jinnii beekan waliin jiraachuu wayyaadha miti. Kanaaf caaltudhuma ishii duraanii san bakka barbaade barbaadee jilbiiffatee miirarratti kufee dhiifama kaafatee yoo birriillee dhabe maallaqa busnee fi dahaaba itti bitee shumaa galfatuun jedhaan bira jirran jedha deeggarsaan. Malee ani mormiin qabaani kanarratti innuun beeka duraanuyyuu. Ani kana isatu beeka isaan lamaan jaarsaaf jaartii gidduu seenuu hin dandeenyu. Maaliifin inni jaalatee waan san raawwachuu rakkatee jalaa bahuudha ka. Kanaaf jalaa bahuudha malee maal jalaa bahuudha ka. Akka fuudhetti jalaa bahuu qaba ka. Malee nama biraa fuudhee ani kana waliigaltee hin qabu dhiifamaa wajjiniin namoonni daawwattoonni illee koomentii irratti kennuu danda'u. Ani yoomiyyuu mormituudha. Kanaaf ani mormituudha ammas taanaan jaartii biraa akka fuudhu hin barbaadu. Jaartii lammataa isaa sadaastu sadiif dubbiin kun ta'eef jira. Garuu isiitu kuusatti hin ta'in malee. Isiin ammoo mana nama rustiidha yoo. Ani garuu ishii sodaafis miti. Ani nan agartu duras ani ganda arabaan jiraadha nan agartu garuu immoo dhalaan jaarsatumtu aybiidha. Maaliifin jaartiin kaa jaarsaa gaditti buluu qabdeedha. Ishiin illee amala tolfattee hajji wajjin itti fufuu dandeessi. Garuu maalumaafuu ani yoomumaayyuu Haqa caaltuu kana godhe. Haqa caaltutiif hin dhaabbadhas ani deeggartuu caaltutu yoomiyyuu ani caaltuun eenyunu geeddarus bakka buusus waan ani hin dandeenyeef oduu akka kiyyaa dhalaalee hunduma zubaalatti gateetuma caaltuu ishii duraa galfatan jedhaan. Hordoftoonni waan jedhan immoo. Sun hin gattu sun zubaalaan seentu sun keessaa dhadhabattee dhufti bakka jirtu. Yaa dhuftu yaa dhuftu yaa dhuftu gaafa dhufte. Yaa dhuftu yaa dhuftu garuu ani sodaadhu maalumaafuu ani yaadni kun naan taane ishiillee argaa ishii fedhu ani durumaanuu viidiyoo ishiitillee ilaaluu hin barbaadu waan isin ajaa'ibu keessa. Haadha sabboontu nama si gargaaru argatte akkami? Si taate. Yaa bu'aan sodaadhu asumatti nu dhufti hin jaa. Albee hundaan deddeemtan albee sanniin sodaadha. Amma amma eessa kaariin dhiirota dhaabanna nuti. Ani hin beeku. Amma nama baay'een jiraan sodaatina. Amma baay'een jiraan. Namooti yaadna baasee walitti fuudhee hoo. Haayi albee irraa mul'atu tokko dhaabbatu. Tokko asitti hin dhaabbatu. Amma nama baay'een jirraa isin. Ana kana duraa mul'atti bare isiin. Bara fuula hidhatte damtii keessa abbaan fedhe si cuubee garaa si keessatti damtee namni qabu hin jiru namni si argu si margani. Haadha sabboontu si jilchiteeti yoo. Si jilchite. Anna jilchite meen dubbatin. Halee tana rabbiin na baasna keessaa fuutee dhabde mana kanatti. Sabboontuu jiila qaba jechuudha. As sodaadhe. Albee cinaacha kanaan kanan na ixoo hanqa ammaa na hadoode cinaacha waan akkasii yeroo sana dirte. Qaata miskiina fuudha. Miskiin Qaata mujiroo fuudha gana waan biraa fuudha. Gana hattuu fuudhu deema gana kijibduu fuudhee gana baalagee fuudha. Waan inni fuudhin isa nafne. Horiidhatti shayxaan halkan hin rafne fuudhu taata ta'a. Gana halkan ta bineensa taatee deddeemtu fa'a fuudha. Irri waaqaa ta bineensa taatee. Ani utuu sanfuudha illee na rifachiisu. Halkan afran hin deemtee guyyaa miila lamaan dhaabbattee hojii deemtu fuudha. Astaghfirullah yaa rabbi nu waraarbe. Ani kan hin siin jiru eenyu maqaan kan kee? Jihaan. Olmaa keessi ndaagamneemi gara kee fiigaan jira haadha koo si yaadeera harmi koo si yaadeera haadha koo si yaadeera ilmoon keessiif qaqqabeera yeroo naan gootuu gaheera haadha koo si yaadeera harmi koo si yaadeera. Ati amma ati hin beektu bara ati hin beektu hin beektu yoo harka si fuudhu harka si cabbate inni waafa harka goggodhatee deema jedhanii. Maal sahri moo? Waan moggaa kana dhalaa harka fuudhe dhalaan uyi. Harka sirra baasee harka sirra baasee sirra hin baafne mii akkanuma jaalatte ati qabee jaalattee illee bara misaa miti. Ati makiina jaalattee miti. Kunoo makiinaan caccabtuun ala ciifti mi duub. Keessaa moo? Inni caccabtuu miti tanusa ji'a tokkotu hin qabu nusa. Eewwa. Hai. Makiina taphannaa dhaabatu tirkadhu Amma ilaali. Yoo na siyaanaa yaadaa jette waa'ee hajji keessaa bahi hajji nama siif ta'uu miti. Jaartiin isaatillee sin dhiistu. Jaartiin isaa fa'a ati fa'a jirtuu si liqimsiti. Jirtuu si liqimsitee na barre sin jetti. Nattuu deddeebitee jirti. Si deddeebitee asitti haa dur dhuftee oowwa sirra baaftee? Duuba ati maaliif hangasiin si danfiftu eeyita? Laa jaalala gan jira miti. Jaalala? Wayi ati faana hin jirtu. Duyda si kaattee siin qajeelti taa'e. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa dhiisaaf eebbisaaf himu. Eebbisuu diddanii? Maaf eebbisa? Hundaafuu piraank isin goone mucayyoon sapiraayizii an godhuuf deemu waamee jennaan nagahumaan dhufte malee waan biraatiif miti. Atis obsaan uummata kanaan piraankii akkana godhuu keetiif galata guddaa qabdi. Yeroo danda'u alhamdulillah kama piraankii ta'a. Amtoo rabbi si baasan si rifadhe. Silaa himuullee hin barbaadnu kabajamtoota hordoftoota keenyaa wanni himuudhaaf dirqamneef kaamerameentu viidiyoon kun dheeratee jira daddafii nurraa dhaabii inni naan jedhee jennaan irraa maayikii fudhachaadha kana warri viidiyoo kana jalatti laayik godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa ammoo sapiraayiziin keenna haqiiqaan yookaan dhugaan sapiraayizii keenna isinii hin baane eegaa jirtanii namuu maali maali akka jettan abdii guddaa qabna jechaadha kana viidiyoo ittaan duratti wal agarra jechaadha ganuma sagantaa kootii waan hordoftanii galatoomaa. Nagaatti daawwattoota kan kute.